Kafune dawwattoota fi hordoftoota maatii muhaa Oromoo akkam jirtan. Nagaan keenya kan jaalala onnerraa maddi bakkuma jirtanitti isinaa ga'u jenna dawwattoota fi hordoftoota keenya. Qophii keenya ammaaf qabanne keessatti kan dhaga'uuf jirtan. Waraanni bilisummaa Oromoo woboon Oromiyaa bakkoota garaagaraatti humnoota mootummaa Abiy Ahmad injifachaa jiraachuudhaafi Shimallis Abdisaatii fi Abiy Ahmad woboo ji'a tokkotti balleessina ja'anii ammoo kan qabatan. Jiini tokkichi dhumaa jiraachuudhaafi haleellaa dirooniitii fi gama kaaniin ammoo helikooptaraa raawwachuudhaaf ebla 15 mootummaan Abiy Ahmad kan kaayyeeffate ture fashalaa'uudhaafi gama kaaniin ammoo Isaayyaas Afawarqiidhaa Abiy Ahmad afaan deebi'e akka jiruufi fannoon amaaraa ammoo Abiy Ahmadii fi Isaayyaas Afawarqiidhaa jaalota jajjaboo waggaa 4 wajjin turan dugdaafi garaa walitti gochaa jiraachuu kan himamaa jiruufi kanneen biroo jajjaboo bootaan qophii keenya ammaaf qabanne kana keessatti kan dhageessan taha. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya qophii keenya ammaaf qabanne kan isinitti mu'ana muhaa Oromooti. Ammuma sagantaatti nu wajjin turan afeerraa keenya gamanumaan viidiyoo keenya laayik sheer gochuu sin dagatinaadha. Lolli Oromiyaatti jalqabee ji'a tokkotti akka xumuramuuf mootummaan Abiy Ahmad kan federaalaatii fi Shimallis Abdisaa naannoo Oromiyaarraa murtee kana kan dabarsan. Lolli kun ji'a tokkotti goolabame waraanni bilisummaa Oromoodha akka badu kan labsanidha. Oromiyaa jiddu galeessa kibba lixaa fi gama kaaniin kaaba Oromiyaatti ibidda qabsiisanii waraana bilisummaa Oromoo woboo balleessuudhaaf hojii jabduus hojjechaa kan jiran ammoo waraanni bilisummaa Oromoo woboon hagaammaattis baduu hin dandeenye humnoonni mootummaa Abiy Ahmad kumaatamaan jiddu galeessa kibba gama kaaniin lixa Oromiyaatii fi kaaba Oromiyaattis badaa jiru. Akkuma Tigraayitti gaafa duula jalqaban ammoo guyyaa 15 keessatti TPLF balleessinee Tigraay guutumattuu harkatti galfanna jechuudhaan duula guddaa labsanii turan Oromiyaattis har'aan tana labsu. Humnoota naannolee garaagaraa Oromiyaa gama kibbaatii fi gama kaaniin jiddu galeessaa fi lixaanis galchanii waraana bilisummaa Oromoo woboos balleessuu hin dandeenye. Lolli mootummaan Abiy Ahmad Oromiyaa gubbatti labse ammoo milkaa fi kan hin jirre. Iccitiin jabduun ammoo bahaa jirtu. Odeeffannoon waraana mootummaati ka biyyattiitii fi kan masaraa mootummaadha harka waraana bilisummaa Oromoo galaa jiraachuu isaati jechuudhaan himamaa jira. Yeroo humnoonni mootummaa Abiy Ahmad buufata waraanarraa ka'uudhaan Oromiyaa bakka adda addaatti ammoo bobbaafaman, waraanni bilisummaa Oromoo woboon odeeffannoo qaburra dhaabbachuudhaan humnoonni mootummaa kunneen ammoo bakka itti ergaman yookaan itti bobbaafaman otoo hin geenye barbadeessa waan jiruuf jecha ammoo sochiin mootummaan Abiy Ahmad gochaa jiru akka malee danqamuutu himamaa jira. Shimallis Abdisaatii fi Abiy Ahmad kanaan dura shanii ji'a tokkotti balleessina jechuudha yeroo garaagaraatti ammoo dhaadachaa kan turan ammas yeroo kanatti ji'a tokkotti balleessina ja'anii kan labsatan jiini tokkichinis ammoo gara xumuraattis adeemaa jira. Ijoolleen Oromoo ammoo humnoota mootummaa Abiy Ahmadiin bobbaafaman fixuu irratti argamu. Keessattuu ammoo kibba Oromiyaa fi jiddu galeessa Oromiyaattis waraanni bilisummaa Oromoo woboon humnoota mootummaa Abiy Ahmad gargaaruudhaaf bobba'an. Waraana humna addaa naannoo Somaalee akkasuma gama kaaniin waraana Shaabiyaatis hedduu boojii jiraachuu mul'isee jira. Kunis ammoo waraanni Shaabiyaa dhugumaan lola Oromiyaatti gaggeeffamaa jiru kana gubbatti hirmaachuudhaafi humnoonni garaagaraa ammoo uummata Oromootii fi Oromiyaatti ibidda qabsiisuudhaaf lolaa akka jiran ragaa ta'uudhaan mul'achaa kan jiru. Oromoo fi ijoolleen Oromoo ammoo tokkummaan ka'uudhaan humna kanas ofirraa qolachaa jiru. Mootummaan Abiy ammoo kaleessaa fidheen gadda dirooniidhaa fi helikooptaraan Oromiyaa bakka garaagaraatti waraana bilisummaa Oromoo reebuudhaafis ammoo kan tures hin milkoofne. Ijoolleen Oromoodha guyyaa gootota Oromoodha ammoo bakka adda addaattis haala ho'aatiin kabajuudhaanis dabarsanii jiru. Gaafa kana ammoo waraana bilisummaa Oromoo balleessuudhaaf mootummaan Abiy Ahmad ebla 15 jiddu galeessa Oromiyaatii fi gama kaaniin kibba Oromiyaatti helikooptarii bobbaa
baasuudhaaf ammoo kan yaanes otoo hin milkaa'in deebi'uu isaatu himamaa jira. Keessattuu helikoopteroonni giddugaleessa Oromiyaa Salaalee naannoo magaalaa Amboo dabalatee bakkoota garaagaraattis mul'achaa kan ture yommuu ta'u, helikoopteroonni lolaa kunneen ammoo otoo tarkaanfii hin fudhataniifi gama kaaniin waan bobba'aniif otoo hin milkaa'in ammoo deebi'uu isaaniitu himamaa jira. Kunis ammoo mootummaan Abiy Ahmed odeeffannoo gaafi gama kaaniin kan basaasatika mootummaatiin waraana bilisummaa Oromoodha qolachuu dadhabuu isaarras kan ka'e jechuudhaan himamaa jira. Abiy Ahmed ammoo ibla gaafa 15 odeeffannoo tika biyyoolessaatti fayyadamuudhaan waraana bilisummaa Oromoo bakka isaan walgaanitti balleessuudhaaf kan murteeffate. Ta'us ammoo odeeffannoon tika biyyattiidha. Odeeffannoo sirrii laatee waan hin turreef ammoo haleellaa gaafasii gubbattis milkaa'u hin dandeenye. Gaafasuma ammoo giddugaleessa Oromiyaa bakka garaagaraatti waraana bilisummaa Oromoodha humnoonni garaagaraa bobbaafaman. Gaadanii ammoo haleeluudhaaf kan turanis ofumaaf walitti dhukaasanii bakka hedduuttis wal fixaa turuutu himamaa jira. Giddugaleessa Oromiyaatti humnoonni wal makoo waan bobbaaniif afaan tokko ammoo kan hin dubbanne humni addaa Oromiyaatii fi raayyaan ittisa biyyattii poolisiin federaalaa gama kaaniin humni naannoo Somaaliirraa achi gale ofumaaf ammoo warra kutanii hedduun isaanii akka dhumantu himamaa jira. Ijoolleen Oromootis bakkoota garaagaraatti humnoota kana ammoo biyyatti dabaluudhaan injifannoo gonfachaa akka jiranii fi Oromiyaan kana booddees ammoo bakka awwaalcha diinaa akka taatu simanii jiru. Qaamni kamiyyuu ummata Oromootii fi waraana bilisummaa Oromootii loluudhaaf jecha Oromiyaa keessa gale. Oromiyaa keessa ammoo deebiin isaatis hin jiru jedhan ajajoonni olaanoo waraana bilisummaa Oromoo kibbaa fi gama kaaniin lixa akkasuma giddugaleessatti argamanii Oromiyaan bakka awwaalcha diinaa taati jechuudhaan simanii jiru. Ertiraa yeroo sadaffaadhaaf humna fannoo ofiin jettu 12,000 eebbisuu ishii miidiyaaleen hedduun gabaasaa jiru. Ertiraan dubbii ajaa'ibaatiin as bahaa jirti. Ertiraan guyya guyyaadhaan humna fannoo ofiin jedhu kana ammoo 10,000 leenjisee uummata nagayattis bobbaasaa jirti. Ertiraan hojiitti jirtu kanaaf ammoo gatii kafaluun isheetis afa hin qabu jechuudhaan mootummaan Oromiyaatii fi gama kaaniin qondaaltonni mootummaa naannoo Oromiyaa olaanoo ta'anii fi kan federaalaa dubbachaa jiru. Fannoon Abiyyii fi Isaayyaas garaa fi dugda gochuudhaan addaan baasaa jirti. Waahila jabaa Abiy Ahmed waggaa 4 kan ta'an Isaayyaas lolli Tigraay dhaabbachuu irraa gammachuu kan hin qabne ammoo Abiyyii wajjin Oromiyaatti harka tokkoon ibidda qabsiisaa, harka tokkoon masaraa Abiyyittis ibidda biraa qabsiisaa jira. Isoonii Abiyyii humnoota hidhatanii sochaan caalaa ammoo Isaayyaas yaaddoo guddaa Itoophiyaa akka ta'e ammaan tan hubatee jira jedhan keessa beektoonni. Namichi harka tokkoon Abiyyiif ammoo duulaa, harka lamaan ammoo itti duulaa jira jedhan keessa beektoonni isuun iyyoo dubbatanii. Fannoo Amaaraa akka harreetti horsiisee bobbaasuun isaa ammoo Abiyyiif yaaddoo guddaa qofa osoo hin taane, guyyaan Abiyyaaraa kiiloo osoo nageettiin dhaammanne keessaa baqatu dhiyaachuu mul'isaa jiraachuu isaatu mul'achaa jira. Yaachi isaa kan Abiy Ahmed bobbaasan gubbattis tarkaanfii fudhachuunsaa ni yaadatama. Humni kun ammoo Eritiriyaatti leenjii naannoo isaatti galuudhaan raayyaa ittisa biyyattii achi keessatti ammoo hedduu fixaa kan jiru yommuu ta'u, booddeensaa ammoo Oromiyaa fi gama kaanii naannoolee garaagaraatiifis ammoo hafa waan hin qabneef uummanni Oromoo dursee kanaafis of qopheessuu qaba jechuudhaan hayyoonni Oromoodhaa ergaa jajjabdus dabarsaa jiru. Yaaddoon fannoo inni guddaan ammoo mootummaa Abiyyiitii fi naannoo Oromiyaatiif yoo ta'e malee ammoo Oromiyaan humna ijaarratti waan qabduuf humna kan ofirraa ittisuudhaafis qophii jedhan hayyoonni Oromoodha. Ta'us ammoo humni fannoodhaa kun baay'inaan Eritiraatti leenjii Itoophiyaatti deebi'aa jiraachuunsaa kun ammoo Abiy Ahmediifis qormaata guddaadha jedhan warri soddaa kan inni saba Oromoodhaa ganee qabsoo Oromoodhaa mataa qabe ammoo qeessaanii geesse booddee irrattis ammoo isa ganuutu mul'achaa jira jedhanii yeroo inni tola adda addaa itti ooluudhaan naannoo isaaniitiif waan barbaachisu mara gochaa jiru kanatti ammoo naannoon Amaaraa humni kun humna naannoo keenyaa fi uummata keenya eegu jechuudhaan Eritiraatti leenjisee biyyattis galchaa jira.
kuni amma dukubbi qofoton tan ebowa mata Abiy Ahmed tistahajra jada yero ammantanati hojin jalle Abiy Ahmed isun ammo akamale fanno lenji sudan nanno amaratti galcha jurkon junta da fi urana bilisumma oromo carudan ammo jaratin junta lamfatati Abiy Ahmed kokke qabo siti safahin qabo jadan kesabektoni motumma Abiy Ahmed kana bodde filanno warana ammo dabuf jarajada yodo batamo bakote dutti sumna galcha kan juru hoggato nanno Tigray oromia fi gamakanin ammo amaratti warana sayo babase biyettin qulla hafuda jadani dukuba kana famo motumma Abiy Ahmed karanto kuchinittin dawasa argo dandaho mari hunda hermachi sefi gamakanin bilsete gaggesu qofa jadana motumma Abiy Ahmed kanan dura ammo humnota garagara isa dura dabacha jirani fi ammo dine biyetti ittin jade hada jiru kanaka TPLF warana bilisumma oromo bodafi benishangul gumus kan qabu hoggato ammo fannon kana gubbatti ammo dibde birati jada majira kanaf ammo falli jiru qabso ummanni oromo warega maqali itti kafale fidi kammata butoda warra amara gisi oromo tidi bisuda kana hingodu yote ammo Ethiopias ballesi ofi fille baduf de majachudan kesabektonni dubbacha jiru erga jajjabdus isafda majiru ijollen oromo ammo oromia kesa humno tasatis kulkulle sajiru kunis ammo oto furmatan argatin tipelle vojin wali galte ras oto hingamin ammo fannom bivakana lenjite nanno amaratti galun umni gara kaba bobbe tokkollen ammo debu dafis akkan jerre kan akeka jiru jadan kesabektonni